Maltatan. Maal kunoo giftii koo. Waggaa tokkoof ji'a jaanatti ta'aa jira. Asii na waraana irraa gadee kana na waraanaa danda'ee socho'u na gubaa kunoo bitaacha koo kanarraa eeboo fudhatee na waraanaa asii na keessa deemaa danda'ee socho'u danda'ee qotadhu kunoo waggaa tokkoof ji'a ja'a utuun akka garaa kootiin deemin utuun hin qotatiin gara kanatti utuun ciisee waggaa tokkoof ji'a ja'a maalli sigaa yoon xinnoo sii dukaan deemee danda'een deemuun eeboo bodee isaa fudhatee keessaa na waraana haalii akkas na waraana haalii akkan na waraana meeliis akka inni na godhutuuti baay'ee na dhukkuba. Fincaa'aan akkam? Egaa fincaa'ullee egaa akka durii sana dheeressee fincaa'u xinnoo. Akka garaa fincaa'uu dandeessan? Akka garaa kooti akka garaa kooti. Egaa. Uffata keessan ol qabaa harka keessan. Akkam? Harka keessan sirriitti tokko misa? Isa kana? Okin baafadha. Lagi nanti korek di sini lah. Minta waktu kan? Ayo. Hari ini apa? Kuno, malas ini. Kabotan yang berkesan. Karena fudati. Kuta laboratorium jelas lekor sedi. Acik dekati wan sini jalan dokutani. Kau di sana dem asmat itu. Berkesan. Free laboratorium ke jaduti. Kalian kesan ni mid amera cerah tu kesan timulata. Kira jaman. Kunimo lilmo fi kini na berawan derbefi. Operation ni simbar bacisa. Baik jul. Jacun bakafacu simbar bacisa. Sani sini bauni danda. Ayo. Arrumamu. Laki. Arrason te ini. Koreci sini barrefa mujira. Koreca sana bitatani ti. Galgalaf kan malik imstori mana koreca sini timu danda. Kopoftani kobaston te inna maskabatani. Eros poftani ubafachun dandesu. Oh iya. Rakinan kau. Siapa raya garu? Wanta ko wanna me adde sunka. Tahu ba. Buna naga, mana naga, mati naga. Isini kata susu wakni ngada kesan uba. Hama isinirra haqabu gaarii isinitti haqabu kan halkan isin orku deemsa isinirraa hadeemsu awal digeessa
waraabessa seenee yuusu dallaa keessan keessa isin abaasu yeroo sana naasuusaa keessa karaa kootiin kunoo eebba guutuu kanaaf immoo waaqni taguutu. Shoo kana sinis bulaa jiraadhaa akkamatti umurii dheeradhaati nama yeroo hundumaa nu eebbisu taa jaarsa garaa coomaa taa. Tole barkeessa. Maali kaati bana wasin turre gara magaalaa kana deemte ishee natti himte. Waa'uma nagaadhuma akkami waan dhaqxeef hundumtuu yaalamteetta. Maal dubbatu miti maali? Waan barri fide maal dubbatu miti danda'uudha malee. Maal nagamti? Maal nutti mikaa waan ta'e waan dhugumaa namni namaaf qorichumaa jedhama. Maaloo dhalanii mala yaalaa sana kun ilaalanii ol fuudhanii gadi fuudhanii hunda nagaa batanii ilaalchisnu. Tole. Cirracha si keessatti argamee naan jedhe. Gibeera moo hawaasi moo waameedha moo gaannaaleedha kana keessaa kamiyaati kan waldaadha gurmaanii fatteeniif dhagaanii si keessatti argamani. Maal jarana kan akkasna godhe wallaaleeyyan. Maanni? Bishaan innaa waraabdu calalluu waraabdu cirracha wajji walbatti macheennaa ishii cirracha sana waraabdu cirracha sana nan dhugee garaa koo keessatti walitti qabatee ishiidha. Lakkisaa rabbi sodaadha. Ani qulqulluma isaa waraabaati. Ani akkamittan cirracha wanii waraaba. Laga harbuu dhiisee laga qarsaati deemee waraabaa mini qulqulluusa. Maali qoricha kana jechuun lilmoodha moo kiniina wayisii jedhu? Maal jedha kun immoo? Milmoodhaa fi kiniinatu dhagaa gurraacha amma sana ga'u hunda caccabsee daakee garaa keessaa baasa jettee yaaddaa iyyati. Ilaabeeyyu ofii hammuma sanatti jechuun egaa waaqni kanarraa nu haa baasu. Hamma sanatti lubbuun kan keetiin masiilee akkasii turtutti maal nyaadhu maal dhiisii jedhan garaa nyaataatii jechuun. Jara akkasiin jedhee lakkisaa. Jara kana hunda hin jenne. Maal siin jedhaniire? Akkuma salphaatti baa garaasii baqaqsinaa jedhan. Ana haa baqaqsu ka. Ofiiyyuu mana yaalaa gaarii wayii deemte. Baaduu dhiyeessaa kun mana yaalaa cimaa jedhaa. Namni keenya faranjiin gurraachi diimaan achi keessaa wal mara miti. Faranjiin uwwa. Boonoo. Ammas deebisee boonoo. Faranjiin ati jettu kun yawwana Dr. Salvaatoridhaa fi Dr. Zaadul Garfaa ta'uun oolan. Kan akka Signor Bruno eessaafis kan jarri kun wajjiniin guddadhe maatoo xaaliyaanota. Kanaafuu nama keenya dhiisisa keenya. Kana dura garuu wanta si gorsu jira. Hospitaala isaa yeroo dhaqxu dura isatu si arga. Salvaatoriitu si arga. Akkuma si arge beenu kaasiin jedhe. Beenu kaasiin jennaan ati immoo waan deema si badi siin jedhe sitti fakkaate hin bahin. Beenu kaa jechuun kottumee jechuudha. Osoo faara yeroo sin jedhu faara maalii qabda deema si waan siin jedhe seete abdii dhabdee kaate deemuun sirra hin jiru. Osoo faara jechuun maal taate jechuudha. Kanaan itti mattaa bakka si dhukkubutti agarsiista. Xinnu malaa garaa kee akkana yeroo sukkuumu agaansi keessatti argaman sun hundinuu naafuudhaan caccabanii bakkuma seenan hin beekamu. Anu tokko kooti namni keenya erga jiraate amma namni kun waan bee afaan hin beeku dooba qotee bulaa. Isaan na fuudhee. Amma faranjii baana dubbateettanii damma itti ergitu tootee namuun keenya baana tootee akka gootti. Afaanuma sitti gadhiisee siin jedhan maal beektaati? Nama keenya jenna. Ajjeesuu barbaadde eeboodhaan waraanii ajjeesu. Isin jennaan maaltu na dhibee haa ta'u. Maal jedhamu? Jedhan na waliin. Ofii maallaqni isaa hammam jedhanire. Maallaqni isaa gaacimaa ta'uun abugaatti dubbanna kaasan garba sana gurgurraa reefu akka wayyaree. Maal sangaa maalii gurgurta? Kan Dr. Salvaatooriin waan dafee si fayyisiif iyyuu homtuu rakkoon hin jiru. Anuu si falli keessa qarshii. Akkan hin beekuuf akkan hin beekne moo achitti na argina. Amma wayyeettan. Maal jedhatu? Fixxan. Kan achi na biraa. Keessaa dhugaas ni.
Nora. Sena, sena. Qophoftanii? Qophaa'ee dhufeera. Kunoo isiinis haadha manaa kooti. Isaan kun immoo jaarsa biyyaati nama beekaadha. Kanaa jedhee fudhadhee dhufee nama beekaadha. Isaan kun nama biyyaa beekaadha. Isiinis immoo akkana. Yeroo filee isin nu barbaachiftanii babarkeessaanii sa'a muraasa booda baaftanii deebi'uu danda'u. Ammastiin isin ala turuu dandeessu. Babarkeessaan deemuu hin dandeenye. Nan jedhe. Isin tunaa taasisaa Ana moo lekki ana miti. Specialisti kalee kan dhukkuba kalee kan ta'anii Dr. Fayyisaa kan jedhaman jiru. Isaantu si baqassuu danda'a. Malee ana miti nama beektu qabda moo? Ifama an tokko si barbaada. Kottumee. Anis dhufuure? Baay'ee. Fidi karshiku. Fidi siyere. Hamaman dubbachi siyere. Fidi karshiku. Maaltu badee? Faranjii tugadhaan koo kaskaa jedhana siiqee sabani lafaan abbaan isee ta'e faranjii malee kan garaadhaan kootu homtuu durii dhiitti anis immoo itti hima. Isii sitti simaati faranjii meeqaa meeqas keessa jiru miti isa malee ta'uu jedhaan. Jajjaba hotu beeku. Beeka keessatti naannoo gara caalu. Itti himaati. Doktor. Murtanii? Deemuu dandeenya. Abacha. Hin ta'u wanti kun. Maal? Hin ta'u hin jedhe. Ifama naa godha. Doktori Sipeshaaliin kan beekamee jedhe Doktor Salvaatorii faan as keessa jiru miti. Faranjii meeqatu as keessa jira. Gibbii adiiti kuni malee namichi kun haduuf moo hajiraatuuf namni kun hin jedhe. Dhugaadha dooktar. Abbaa ijoollee kooti. Abbaa ijoollee kooti. Harka koo mirga tadaraaki. Faranjoonni kun akka loonii as keessa yaati. Isaan harkaan naafaa qaqqabatanii giiftii yadaraaki. Horiin amma fe'e haa ba'uuti. Dhuguma jedhan ani faranjiin meeqaan meeqa as keessa dooktarii meeqaan meeqa jedhina taasisuu baannaan an dhukkuba koo baadhadhee galamanii ta'u jaarsi biyyaan natti mane hundayyuu mari'annee dabalu. Amma fe'e haa ta'u giiftii. Aabuun siniin jedhe. Waanuma fe'ellee kaffalta malee horii birrakkati Qarshiidhaa waa tokko rakkini hin jiru. Qarshiidhaa waa tokko rakkini hin jiru. Qarshiidhaa lubbuun hundi isaa nuuf hafan. Isuma barbaanna. Egaa babarkeessa. Wanta isin ajajame kana raawwachuun immoo kan abbaati. Dooktar faranjiin meeqaan meeqas keessa jiranuu moo? Darbeellee gara du'aatti si geessuu deema. Kanaafii wanta si ajajame raawwachuun immoo kan Hin galla faranjiin meeqaan meeqa otoo as keessa jiru moo? Hin galla mana koo. Kanaaf maal yaadda? Hin ta'u. Hin ta'u. Nan gala mana kootti. Maal jettee ta'a? Achitti na eegalte. Rabbi siifatu lubbu. Isinis ta'u jedhaadha isin kana caala. Tenne nutis. Ta'u jedhaani. Hin ta'u malee faranjii malee utubaanis ta'e. Dhakaanuma keetiin awwaalamuu si wayya faranjii malee. Faranjii. Bravo signora. Bravo signora.
Wajala naman. Maro disi. Mata to fiketi. Malo. Disi duga fiketi. Di mana disi duga fiketi. Disi mata fiketi bure pula kakate. Sitti ma. Mata Malu desa kun. Si Fayyanko. Isa durii caalee siin jedhee. Rabbi jedhu. Du'a kee. Si. Kana bagara bumti fayyadu. Faranjiin harkumaan na qabdee. Dhugaa jedhu. Amma iddoo kana isin dhukkubsunu maama. Malu desa kun. Gaafuma na fayyisu gaafuma rabbi si fayyisa jedhee faranjii harkaa na qabsiise. Faranjii reetan mee. Jaarsi dhaqee si joora boono jedheeni. Abboo jaarsi comaa jedhu arraba kana dhufu. Gaaf tokko gaafa naqu amma kottu naan jettee. Kottuuti isa akkatti fayyite silaalla kottu naan jedhani gaafa sana si fuudhee naqadhu. Dhugaa jedhi faranjitti. Naa gaartiiftu faran dhugaa sibiraan hafu waan boru waan dhalatu hin beekamu gaa. Fayyada. Akkam jirtu. Barcuma olii qabde. Fayyada. Isin kana daawwa. Jirtu. Amma maaltu sitti dhaga'ama? Ani moo? Fayyuusa kamiin dhugaa rabbii nan qotadhaa nan haramaa. Akka buluufa. Isan durii danda'ee mirgatti hin cimne hongo ittiin hin ta'u. Akkuma barbaade ciisa dhugaa. Gaariidha yommuu deemtu yommuu fincaan fa'aa fincooftu akkam. Fayyaa gosa duraa caalanii waan gammadee amma maal farda gulufsiisee wanti hin Adda gulufsiisa. Adda buluufa. Amma naan fiigaa maan tokko irratti nagaamu gaafachuu malee. Nagaa. Natti moo? Ontu baa tokko. Qotan siin jedhee qotee. Situ na fayyise faranjii sanaan nageessee faranjii biraan nageessee. Faranjiin oolee hagalu. Faranjiin oolee hagalu. Hin fayyi amma immoo hin qotaa jira sirriitti. Maala kun natti dhaga'ame isin hin dhoksa. Fayyaa gootee gurgurtu natti dhaga'ame isin dhoksa. Isumatti kottaa gaafa sana gaafa ji'a tokko kottuu jettee fi nafinii jedhee namni yoo boru jedhee fudhadhee dhufe malee ankaraa waan tokko barbaachisu isumatti jetti nu beellamtee. Umnee waan ta'e gaafa yeera jedhee sitti si galatan si galfadhee atis kottaa waan nuun jettee inni kunis immoo bakka isaa baruu jenneesuma iyyuu nama qaqqabadhee dhumne beektaa. Gara fuulduraatti akka baruuf. Hundarra kan caalu fayyuu keeti. Asirratti yoon dogoggore obboon fa'aa waan sirreessuu dandeessu. Sangaa abbaan gaafa cabsee. Ormi maal godhaa jedhu. Ija jaamsa jedhan ija jaamsa. Ija jaamsa. Anis kana mammaaksa kana kaasee fi hayyoota baay'ee qabna. Beektota hedduu qabna. Fakkeenyaaf isin keessaa qonnaan bulaan jira. Kaan daldala ta'uu danda'a. Kaan barsiisaa ta'uu danda'a. Amma fakkeenyaaf isin qonnaan bulaa taatanii isin qonnaan bulaadha moo fedhee yoon isin tuffadhe ogummaa keessanii yoon isin kabajuu baadhe iddoon yoo isinii kennuu baadhe mee maaltu isinitti dhaga'ama isinitti. Nun wal kabajuu baannaan walitti amanuu baannaan akka ogummaa keenya iddoo walii laachuu baannaan dhaloota dhufuuf mee maal dabarsina? Farruma kana dabarsina jechuudha. Akkuma nuti abboota keenya irraa baranne kana baranne ijoolleen keenyas immoo kana nurraa baratu. Fayyaa ta'a. Anis kana jechuu barbaade. Baay'ee faranjii faarsitu. Baay'ee. Obbo Barkeessaa lubbuudhaan qabamanii osoo jiranii yommuu sana adiin na tuttuqu malee, faranjiin na qaqqabu malee, faranjiin na fayyisu malee, faranjiin na baqaqsu malee Dooktar Fayyisaa kan jedhamu natti hin bu'u wette nama mataa kette, nama barate, nama kanaaf ispeeshaalistii deebi'ee faranjii kan baqassaa oolu faranjiin na baqaqsu malee ta'e mormite. Dinti keessan baay'ee mormitan. Wal ilaaluun wal taajjabuun immoo gaariidha. Tarii wallaalumas waan ta'uuf danda'uun kana yeroo koo gubee kana isintti mu barbaade. Haa ta'u anis lubbuu kee oolchuuf jecha dhaqeetan faranjootaan isaa sobsiisee hundumtuu ogummaa waan qabuuf nun akka booni baqasinaa naan jedhan garuu atis limmoo adoocha eega waraanatti booda gatii of hin barree fi
isuma na waraana eeganne follaali booddee Dr. Fayyisaan dhufee naaf baqas fedhe kadhadhee isaanis walii gallee kanaan dhufe. Har'a kan kanaan isa ga'ee akka fiigu, akka qotatu, akka gulufu kan isa gochisiise adii miti yookaan akka isin jettan faranjii miti. Kan isin tuffattanii hin ta'ettanii deemuuf kaatanii Dr. Fayyisaa matu kanaan isa qaqqabsiise. Kanaaf asiin na waraanaa idaa. Maal jettaa jirtaa barkeessa? Qotachaan baane, gulufaan baane, farda gulufaan baane, gammachuudhaan ibsisaa ture, utaalaa ture. Maqaa Dr. Fayyisaa dhumnaan ammasi waraane kaa.